Qabda namni wareegamatti kafaluu qabu, namni laaffisuudhaan akka malee taate. Sababaan hiikaa ta afuraffaa maal jennee? Maal jennee hoo? Sabrii dhabuu, obsa dhabuu, jarjaruu. Bakka kanatti jarjara Rabbi sitti buusee, yoo mucaa intalatti, yoo jaarsatti, aboo dhaabbuti koo abadan adduma guroomnu malee, aboo Rabbii jii dhaabbadhu, mee xiqqoo nu ittuma laala, abadan wani laaloo finnee jirra. Amma jarjarri kun maal seete? Fixanne. Aboo maal fixxee miidha? Waan la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, waan Rabbiin fidu beekan. Maal fidu? Wanni takka dhuftu asitti. Mati galee jarjarri bakka tana jiru kun sababaa maal ta'e? Sababaa maal ta'e jee? Sababaa hiikaa ta'e. Takka sababaan hiikaa obsa dhabuu, wal ba'atuu dadhabuu, sabrii dhabuu, suutajjatuu dhabuun sababaa hiikarraa jabduu taate. Dhukkuba beekuun gaarii beeku. Eega dhukkuba heessabanii dawaa heessabanii beeku. Dhukkuba beekuun dirqama ta'a. Shanaffaadha. Shanaffa moo afuraffaa? Shanaffaan maal jedhaniini? Waa'ee diinagdee jedhanii. Diinagdeen amma yeroo garii sababaa bultiin milkaa'uu dhabuu taate biyya naannoo gariitti. Galiin ati argattuu fi akki ati itti jiraattu wal madaaluu dadhabe. Keessaa'uu intalti tun warra rakkoon qabne keessatti guddatte. Takkaa'uu abbaa dhiirti kun warra takkaa rakkoon beeyne keessa guddate. Rakkoo uummataa ta'uun argin, ijoolleen tun asumatti tokko waliin dhufte. Warri arra waliin dhufe kun wanni isaan takkaa itti yaadiin jiruu keessatti isaan mudatte. Galiin isaanii xiqqaadha. Fedhiin guddatte. Amma wanni nama rakkisaa jiru ni beektaa? Galii teetiirra fedhii teettu guddoo. Isinii galee haasofni kun? Fedhiin teenya, haajan teenya waan nuti qabnurra guddoodha. Haajan tun amma waan hin haajame hunda haajuman ba'e yoo jette, maallaqa eessaatti fidde? Maal jette? Haajaa teenyaatu waan nuti qabnurra guddaadha. Hoggaa wanni kun wal madaaluu dadhabe. Namni gattaa'ee dhugaa jirtu wal maritee, liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Akkuma dandeettii ofitti fayyadatuu kanarratti yoo waliin galle, jiruu tana akkanarratti geggeessuu irratti waliin galle, waan yaadanii fi waan haajamanii fi tamanaaman argallee biti yoo jedhan, namni tokko rafee tamanaamanii waan akkanaa bitan, wanni sun bitamuu qabdi yoo jenne, misaali amma sii galee, amma ikoonoomii qabeenyi nuti qabnuu fi jiruun teenya wal madaaluu hin dandeenye jechuudha. Amma sii galee, ani umrii taa'ee akkana sii rakkachuu hin danda'u namni yoo jee, aboo waanuma qabnu kana wajji tirsinaa, Rabbi sodaadhu yoo taate, allakki umrii tiyya asii fixee bilaashi ilmoo lafatti tuulee booda rakkachuu hin danda'u yoo taate, bultiin tun garam deemti? Dhugaa isinii himaa beeka. Garam deemte akkana ta'e? Wal mari'atee, namni dhugaa jirtu laalee, waan ofii qaburra gabaabbatee, ta'arra argannes itti fayyadataa, tadhabnes wajji horaa, walirratti amanee akkasitti yoo hin deemne, sababaan tun hoggaa argamte tokkoo jara lamaanii biratti yaada fiddi, rakkoo fiddi. Eeganda kam gallaan dura ikonomiin qabeenyi keetii fi wanni ati feetu waliin madaalu, mana ganda kanaa galuun fedhu yoo jeen, abbaan mana an ganda kana galuun fedhu, safara maal janiini, alhayyu raaqiyaa janii, safara maal jenne afaan keessanitti irra wayyaadhaa gartee, safara bareedaa, ganda qulqullii, yoo mana dulloo waliin irra galan kanarrallee galuun fedhu, an mana saafii barbaade, hiriyaan tiyya mana bitatte yoo jee, aboo lakkee, ani waan qabu duguugee mana bitadha namtichi. Ikonoomii jiruun tun akkam nama gooti beektaa? Jeeqama bultirra fidde. Jeeqamni kun gatta'anii yoo dhuguma Rabbii saniin irratti haasawaniin sirreessin, guyyuu khilaafni bakka tanaa ka'u, guyyuu khilaafni ka'aa oolu, guyyuu ka'aa oolu, garam deema booda? Garam deemaan jee? Gara jeeqamiinsaa deema. Jeeqamiinsi kun garam deema? Gara hiikaa deema. Khalaas, gaafirraa dadhabne, haa adda dhaabbannu, tokko isaan lamaan irraa tokko hoggaa jee, haa dhaabbannu, haa dhaabbannu, laafaa beekee, amma laafaa beek, haa dhaabbannuun tun ammallee laaftuudha beek, haa dhaabbannu, haa dhaabbannu. Eega dhaabbannee booda hoo maaltu dhufa? Hunda laaluu qabnaa beek. Diiguu qofaa fiigurra, eega diine maaltu jira? Eega diigamee hoo jechuun jiraatu qabaa beele. Bismillaahi, waanuma diigallee haasawaa ooluu hin feenu. Ammas galee laakiin beekuu qabna waan jiru. Tokko isa kana akka gaariitti ilaaluu barbaachisa. Wanni nuti qabnuu fi haajan teenya wal madaaluu dadhabuun, fedhiin teenya waan nuti qabnurra guddatuun bultii hedduuf rakkoo taatee beek. Isin yoo Rabbi irraa isin qulqulleesse, baga Rabbi najaa isin baase. Ammanni keessan tokko tokkotti manni keenya akkasii jechuu kiyyaami. Mana kanaatu jira. Mana rakkoon jaarsaa jaartiidhaa rakkumti isaan jidduu jirtu jabduunu, rakkoo wanni isaan qabanii fi wanni isaan fedhan wal madaaluu dadhabuutitu. Namni ganda bareedaa fedha, ganda qaalii, manallee immoo mana akkanumatti maabaraan galan kana osoo hin taane mana bareedaa viillaa lafatti fedha. Masii galee waan haajaa itti haajame hunda argatuu barbaanna. Rakkoon tanuma taate. Mee qoradhaa na kijibsiisaa mee. Yoo ha'u waan an jee kun sirrii woman jirre takka hin jee, qaraa laala, dubbisaa laala, hojii manaa isinii kennee jira. የቤት ስራ jedhanii afaan Amaaraatti. Afaan keenyatti immoo hojii manaa jedhanii. Kanuma kalaame keessanitti maal jedhanii? Edana galaa ati kanaa gaafadhu, nama waan kana laale obbo isaan dhufan. Sheeka isinii wakkalee bee. Laala qacellutti waan kana. Hundi nama waan kana anarra beeku ta'ee jechuu beekaa. Tokko sababaan maal jenne? Afraffaan, afraffaa moo shanaffaa moo? Shanaffaan maal jenne? Qabeenya jechuudha. Qabeenyi nama hedduutti rakkoo ta'e. Ani gizee garii ni ajaa'ibe. Ijoolleen iyyala suuq takka ta'a magaalumarra fiidee waa nama qabatu. Nama akkam heerumuu feete jedhanii dura kaameeraa wanni dura qabanii, nama akkam heerumuu feete? Nama maallaqa qabu jechuudha. Nama maal abbaa isaa inni godha namni maallaqa hin qabne. Ni hun heerumne galallee heerumtu suni beek inshallah min maal jennaan jedhu. Ni hun heerumtu suni bara ni beek akkasii ni heerumne. Nama nagaan heerume kana diiguu akkas godhatti malee osoo namni akkasii ni hun heerumu. Laakiin haasoo san laafa seete amma jecha sana, jechi kun obbo jedhamu san bal'aafa fakkaata. Fedhiin nama hedduudha wanni inni bu'uura godhatu, namtichi kun fedhu haa dheeratu, fedhu haa gabaabbatu, fedhu haa hokkolu, fedhu haa ija takkaan deemu. Masii galee kiishni isaa jiidhaa taanaan ni ta'a. Maaliif? Li'annahu haga tokkochuu ooftee waan hammaarte hammaarte akkasii beek, wal sossobiin wal sossobaatii beek. Dhugaan seeyin jiruun hoggaa waan akkanaa bu'uura godhatte bultiin deemuu hin dandeessu. Bultii sodaa Rabbii xiqqoo qaban barakeeffatanii walirratti amananii kabajaan yoo jiraatan bareedaa. Waa garii qabxii gariin xiqqoo namallee sodaachifti. Wanni hiikkaaf sababaa ta'u Rabbumaan na baasaa numan jaan. عدم الاهتمام بالمظهر, jaarsaa jaartiin kuni waa'ee ufitti yaadda'uu dhabanii lafa uf kaayan. Gaafa dura waliin dhufu namni kuni baranoo jedhanii, maarriyyoo jedhanii, arabni شهر العسل jedhee, namni kuni as haxaawee, fuula haxaawee, mana haxaawee, huccuu haxaawee, waa hunda naziif naziif godhee jiraata zabana tokko. Akkasii beek, namtichi kunis bareedaa filatee dibatee gamanaanis dubbiirree masii galaa. Tartiibni kun akkana deemaa ture. Lakkuma guyyaan bubbulu namni kun gabbu'aa dhufe. Asii amma bakki takka hamtuun beeku. Gabbu'aa dhufe namni kun. Waa takka illee ofitti yaaddoo inumaa yoo fedhe qabdoo asitti qollofee deemaa, ta gadii ta'u ta olitti qollofee, eessa jira jaarti kanaa duniyaa gubbaa? Ha qabdoo wal dabarsee qabsiiftee deemtee jaarsa namaa taata. Rifeensi sirratti wal lolee hanga xiqqoo malee mangistiin albaartaa kun bahee araarsu takka deemtee akkanuma wajjin naqee balaa jechuun ni ta'a. Gama kanaa yoo gara gandaa kana. Miskiina amadii gala. Bakki kun maal fida? Namni kun hogga manaa gabba'e maal argaa ala kanatti? Dhiirti maal garti alatti? Nama qalbii namaa hatuuf qophaawee manaa bahe. Amma si galee, qalbii namaa, qalbii dhiiraa hatuuf qophaawee nama manaa bahe ala kanatti arga jaarsoo. Daqiiquma takkatti waan alatti arge sanii fi mana isaa keessa waan jiru walii qindeessa fideetu. Bar jaalala isaatiin himi beek. Ani dhugaa si himaa beek. Akkanumatti kijibuun gaarii himi beek. Kana balaa dhoysitanii soba kanaan deemuun hiikkaan qabu beek. Takkittumatti wanni inni yaadu uummanni rasuul naguma qabaa nuti baluma maaltu nutti bu'ee hamma si galee wahumaatu keessa akkana jaadu. Amma maal walitti yaadda'uu dhabuu fida. Akkanuma wal quufuu waan jedhan. Salachan amaa keenya sun akkas bakka waan jiru. Maal hiikkaan qabu beek. Naagee jechuun kun hiikkaan qabu beek, himuun ta'u beek. Akka gaariitti kana of eeguu barbaachisa. Gizee hunda atillee laafaa taatee hin deemin. Abdallah ibn Abbaas akki jiru, walahunna mithlu alladhii alayhinna bil ma'ruufi. Rabbiin Qur'aana kana keessatti haquma qooduma jaartiin jaarsarraa qabdu jaarsilleen jaartirraa qaba. Sahaabaan kun aayaata kana hoggaa fassaru, ani bifa bareedduni warra kiyya dura mul'atuu fedha, akkuma isiinuu bifa bareeddun na duratti mul'atuu fedhuu jedhu. Waan ufii hin feene namarraa barbaanna gizee garii. Kun illee sababaa booda deemee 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 haalli kun hoggaa sirraa'uu didee, namni useetuma gannaqate, namni kun deemee deemee booda wanni kuni qalbii keessaa wal bayaa dhufa. Qalbii keessaa wal bayaa dhufuun booda garama oofte. Guyyuu wanni kun ajandaa ta'a dura mana keessatti, si maaliif akkana hin goone, si maaliif akkana hin goone, si maaliif akkana hin goone. Warri maallotu gandi maarrotu akkana deemi itti gali yoo fedhes ammasii galee deemi, wanni kun as deema, achi deebi'a, as deema, guyyaa irra aanu garam deema, gara nuti hin feene san deematu. Jeeqama taa dura, jeeqama booda hoo hiikkaa fedha. Afaan illee iddoo jiru sodaadhaa beeka. Kabiroo immoo jahaffaa, adamu ittifaaqil aa'ilaat.